السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كما جمعت وطفت وطفت نقاك يسعني في ياك وغنمت الحمد لله كم جرت النقاها كم دنيا النقاها إقابر نون نكي إنك عدا أكما بي كمو قرسي كينا يوكان واول يادا تيسون كينا ويا لما تدوري نسا دقا بينك يوفي حيمتي وفي نراريني دقا بينك يوفي تمتي وفي نراريني جدا قرسي كيا كادا Edrandu sudani mo worri channel kana farawata tan subscribe like ko duranu jacce be sawri mati kenna tatan mo galato ma sin injeda barnoni kenna kada dadabina ke hittim ti ofinirari kajedu malini dadabina hi fi yani fi hirarun jittani yo kana gafatan tate ilmina ma to ko badi wi dalagu danda badi dalagu yumiti samu fiki sawayade wan samilke su dame yero ni sai ratareta yero brati fi unnati wan bra e gale dalaguf yo barbade de bine kale sa san fitime u frifa cisa de bine kale sa san u yada cisa ay da sanu ber kale sa yu ani wan kana e gale kale sa yu wan kana jal ka fi kale sa yu na milka u dabe anta kale sawa to ko je tun den ne sani anta kale sawa ma sirre sun den ne sani hatta ho wan harawa mal fida je ne samu ken da dabina yo ko himnu tate da dabini ken kuma da dabina tun fana de e da dabina kan ke samu ke tittimte kale sa milka u dabu kan ke samu ke tittimte samu ke nirarsin garu kai timu ka du samu ke da dabina ke dildila da dabina ke yo kan ne ina ke ka kalesa dildila hatta guda do timi sa mote tetti kalesa yu wan kana do gongore mistaking kalesa ne bire juru sa kana tru har atti de bi wan sanin do gongoru har ammo sanin rajmi wajjachu qaba har ammo kana raja jabachu qaba jenne sa mu kenna man si sukam de tabine kalesa tin sa mu kenna hirarun kam de tabine kalesa tin ufirar sun kam de tabine kenna kalesa dildila har anu ta uqaba kalesa wan dadamnef wan wati yefatu damnef kufne dil labawu dadamne hadam mo kadebnen kufne fika kalesa sumbaru sanu tawqaba kana firu to koto kol mina mayo wadalagu kana minu hamile se chapso chala ufuma samu kan keri hamile u chapsata ani namni kalesa mana barum sa sarka to kofan bane yo kan kalesa wan to kufinne har akana dalage sagha annamni kale sadalage kale sadaldala seni dadar bu akuta finne hatta wan bra e gele mal fida jette dadbine ke kale sa akuma yero mara dadbdu ta te kan dadaba ta te ufa man sifte yero ke ngubi no dadbine ke kale sa dildila ta si ta uka ba kanaf at dadbine ta fehimtun namni le dadbina kan ke si mirkanis namni yero amma yu ati tata fatte dadbina ke le humnan chufte bakadwa kale sa umami chum wan san chufu qaba yette muratte in kaini namni ka godu yero amma malenin si jabe sa dadbina kan ke san dugata usi mirkanis samale lakki dadbina ke ka kale sa si jabe su qaba parum sarrafu dachu qaba de yede namni su gorto ko le injirato كان افكا بجمتو تور دفتو تحيه دبيني كي خليسا منا برمسا جيما سي تاوقبا قرما تجيما خخيسا ترتوي سي تاوقبا ملي دبيني كي خليسا تنقلي اوف دب سي سون قباتو اتي خليسا تريرا وني تريرا خليسا حتى ول تاكومتي ويان خليسا حتى انت ويا برات تروف كان افو خليسا وان فيتو بلس خليسا وان فيتي دوغونغور kalesa udubetu ta udumbe ni wanga hu bakaga hu kabdu dunge ni haf just ta ka e ga hu kaba ka e da lakku kaba jitte muran no dan ta dabina ke akka mana baram sat kaba te ka u kabta mali ta dabina ke samu ke te devte u ta fi sun kam kursi ki yabu ya hada namni ka wana man jadu mu danno yo ka mu tanno yo kan wan argi yo ka wan naga hirra mali le fuma ke wana man inje ilmina ma yiro to kutok namo walu la sajiru rawa hubat tari garin mo sam mo fi ke sa wala la garin mo fu ma ta fi rawa barat kale sa da dabina kale sa akka da dabina yiro hunda tilalun qaban
bara namni illee ka bara isiin sun bardeen gaddaata akkasii turte bara nagaruu maashaallaa jijjiiramte akkasiin jedhaniif maaliif beekta waan ati kaleessa kufte achitti nafneef waan ati tattaafatte bakka kufte kaatee bakka wayii geetteef si jajjabeessan. Garuu ati bardeen gaddaallee hadhallee bakkuma kufte sayyoo kateetu taate namni numaa siin jedhameetta tun yeroo maraa bakkuma jirtu akkasuma jirti yeroo maraa bardhufullee barsanillee siin jedhan. Kanaafuu jechi namaallee si fayyaduu baatu garuu dadhibni kee kaleessaa dildila kufiinsa keetii siiti ta'ee hafuu duun taane dildila ce'umsa keetii ta'ee itti fufuu qaba. Kanaaf murannoo qabaannee bar yeroo meeqa kufee namni yeroo 6-7 kufee yeroo 8-4 irratti 1 bahuu hin danda'a. Maaltu isa 1 baasa 8 irratti muuxannoo yeroo 1-7 kufeessa yaadate mistakii yeroo 1-7 kufeessa yaadate ayi bakka kana sirreessuu qaba. 1-7 yeroo kufu kana muluu waan kana kana waan balleesseef jedhee 8 gaafa 1 bahu muuxannoo sanniin akka daldalaa godhatee 1 baha. Nuti rakkoon keenna waa wayii hadha eegallee yoo wama xiqqoo wayii waan guddoo yoo miti waan xiqqoo wayii daldala wayii to'ataatu hadha eegallee bawwaan kana yoo eegale yookaan wadhakkaa waan ittiin binne arganna jennee tilmaamne kaana. Fakkeenya birri 100 bitte birri 50 bu'aa argachuu qabaa jettee lafaa kaasa. 50 yoo dhabdee wama bittee sanuu argate namni keenya gatee fiigee biraa lixa. Numa mataa keenya dabalate maali? Ati ka tilmaamtee kaate 50 argadha jettee 100 bittee birri takka yoo argatte gahaadha yeroo jalqabaatiif. 100 bittee takka yoo argatte gahaadha. Maal takkaan sun si bu'a garuu bu'aa ta'uu bichaa miti dildila ittiin milkaa'ina keetii si garsiif takkaan sun waan tokko eegallee wanni sun akka uduunuun eegallee yaannee gadi yoon warkaa ta'e abdii of kutachiif dadhabina ofitti lakkii kunnaan taane an kanaaf hin ta'u kunnaaf hin ta'u kanaan hin milkaa'u kunnan qunnamu jennee waan abdii ofii kennuu dhiifne ofii kennuu miti abdii of kutachiif nasamuma keenya keessatti kanaaf waa ugguu qabaanna waan dalannu keessa ugguu qabaanna. Wanni ati deemtu sun wanni ati daldu sun sirri haa ta'u malee waan dalaguuf deemtu ugguu qabaatta. Ugguu jechuun itti galuu bakka sodaa tokko malee of abdachiiftee itti seenu. Seenee galaami. Kanaaf egaa jidduma kabajamtoota hordoftoota Aayishaatu warri chaanala kanaaf haarawwatan sabiskiraayib laayikii godhuudhaan nu jajjabeessa. Chaanala kana jalatti muuxannoo muudannoo walaloo garaagaraa waan akkasii waliin ilaalaa dhufnee hagamma. Garuu laaltanii bira bakkutuu duun taane maatii keenna taanu jajjabeessaa isiniin jedha. Kanaa barumsi keenna kaadha. Dadhabina keenna yookaan mudannoo keenna kakaleessa milkaa'uu dhabuu keenna kakaleessa akka dadhabina keenna goonee sammuu keenna himnee dalagaa teenna taphuruuti dhufumaaf gufuu ofitti ta'uu qabaannu. Hamilee ofii kenninee kaleessa yoo san ta'uu baadhi adda kanan ta'a. Kaleessa yoo milkaa'uu baadhi adda milkaa'a. Kaleessa yoo badhaafamu baadhi boruun badhaafama. Kaleessa yoo waan akkasii godhuu baadhi adda godhuu qaba jennee sammuu murannoof kutannoof yoo kaane wanni hin goone tokko illee hin jiraatu. Namni waan naan jedhaan ilaalinaa. Namni hadha eessa geette siin jedhu bara bakka hojii geette yoo ati murannoo qabaatte boru bakka hojii geette si argee saalfata. Namni hadha hamilee keessi cabsu boru gaafate murannoon kutattee tattaafattee kaate. Hamilee kan keessan gaafa bakka geettee arge hayi an kaleessa kakka jedheen hadha bakka kana jirti jedhee harka of nyaata. Kanaaf namaaf bakka kennuu miti. Hamilee kan keessa kaleessa si cabee yookaan waa rakkatte yookaan waa miidhamte bakka hojiitti kufte san ilaaleen. Wanni badaan kufuu miti. Kuftee achitti fuudha malee. Kanaaf kufuu kan keessan dildila godhadhu malee miidhaa kee yookaan sadarkaa gadaannaa kee yookaan maaf oduu laalladhu. Oduu laalladhee hin kufu oduu qara bakka kana laalladhee hin kufu jettee of hin ciqin yookaan of hin raarin. Maaliif seete borummoo deebitee bakka isaaniitti hin kuftu. Hadha kuftullee boru deebitee bakka isaaniitti hin kuftu. Yaadatta bakka sayyoo geettee maaltu na kuffisee kaleessa maal dhagaa wayiitu bakka kana jira wayi nama muka wayiitu na bira jira wayi gufu wayiitu na dhahe bakka kalee itti kufti san hin laallatta deebitee hin kuftu. Kanaaf dogongorri kee kaleessa mana barumsaa kee guddaa barsiisaa kee cimaasii ta'uu qaban malee. Akka dadhabina keetti of ilaaltee yeroo hundaa sammuu kee of iraartee sammuu kan kee of cinqitee an akkasii miti an akkanaa maalii jettee sammuu kee ofii dhiphisiniisin jechuu barbaada. Gorsi kee kaadhaa.
دباو متغتي متنا تمو دير اولشا نتيي فن ولا لا يسين انجدا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا وبلنتي سنايشه عائشه توبره.